Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha'Allah, Masha'Allah. Wallahi, akamale namaga machiftan akamale das jattani khaysafu baratulni kasmati khaysafu garte manguddon oha kas sheekotin tenya akasmati dargageysa kenya hawon kenya shamarran kenya radebsetin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh sinja. Waan darra tsala rabbi guddaf galanni hageu akasmati egan rabbi gudda galata galfadde boda ittianse motumma galanni motumma hatau ittianse hojjettoota motumma kannen bulchinsa maya siti harama dr ifra tayyada siti nugayunu bulandabamne yo bizi tatelle ittianse obalese kenya jaba akasibila kan hawasa fi motumma jiddu juru obbo mulata busra ittianse bulchinsa harama mahdi ittianse abboti gadati fi sheekota kenya ulamaa tenya hunda kenya irrada deebisetin rabbi gaditti galatoonfachuu barbaadaa jechuu akkasumatti wanni arraa asii wali qabamneef waa'ee madrasaati madrasaa hawaasa haramaaya kan duwwaa takkaa yookaan immoo ganda waariyo akkas jechuu isaafi dhugumatti wanniin jechuu barbaadu koreen madrasaa kana akkasumatti mahammadee fi abdi ibsaa kanin manneen maqaan isaanii hin dhawine muktaar hundi keessanuu warreen madrasaa kana akka horee taatanii jabeessitanii haasiin geessan galata guddaa rabbi irraa qabdan galata guddaa hawaasa keessan irraa qabdan galatoomaan isin akka nama tokkootti itti aansee shamarran keenya warreen madrasaa kanatti waa hunda gootan hawwan keenya zamzamee fatihaa akkasumatti kanneen maqaan isaanii hin dhawine hawwan keenyaas warreen madrasaa kana ijaarumsa isaa irratti hedduu tattaafattanii galata rabbi irraa qabdanii galatoomaan isin jaa haa ta'u wanni inni dhaamuu barbaadu akkuma beekamutti waa'ee madrasaa kana haasawaa turre biyya alaatti nuti ilmaan haramaa kanumaa keessatti waa'ee madrasaa kanaa osoo haasawu jirru dhimmi meedikaalaa dhufe. Dhimma meedikaalaa kanarraa haasawu eegalleetiin meeshaa meedikaalaa tan hospitaala haramaatiif gaggeeffamtu tana walitti qabamnee maallaqa buufnee maallaqa saniin meeshaa hospitaalaa kana finne ani ilmaan haramaa kan idil addunyaa bika bu'eetiin dhufe jechuudha. Yeroo meeshaan meedikaalaa maallaqa kanaan gaggeeffamu meeshaa sanirraa waan hafe madrasaa kanaaf akka gumaachinu osoo isin arra dhufuu kiyya dura baatii haga tokko dura murteessine jechuudha. Maallaqni arra reefuun tana obboleessa keenya asirra dhaabbatee haasawu sun maallaqa meeshaa meedikaalaa irraa hafe obboleeyyan keenya kan waan kanaaf qooda guddaa kannan ugutu akkanaa galatoonfadha. Kana keessatti meeshaa meedikaalaa kana keessatti maallaqa guddaa kan baase isaan zakkii lama zakkii lakkuu zakkiin tokko kan zakkii daaraas zakkii ameerikaati zakkiin tokko kunuu as na cinaa jira zakkii haramaa namootan jajjaboo waan kana keessatti qooda gurguddaa qaban. Zakkiin haramaa meeshaa meedikaalaa nuti kan qarshii dhibba lama kannu haganaachu garuu zakkiin daalaas zakkiin ameerikaadha ilmi haramaa dolaara 10,000 meeshaa meedikaalaatiif kanne allaa akbar jaaguta akka naa galatoonfadha maallanni sanirraa hafe. Arraan tana gabaasaa meeshaa kanaatiif oole asirraa eegallee gaafaan as dhufe koree madrasaa kanaatii wajjin mana kana akkuma isin agartan kana laallee obboleeyyan keenya shamarran keenya fatihaa fi zamzameen imimman qabachuu dadhaban zakkiin imimman qabachuu dadhabee waan kanatti waan kannu anaa dura jalqabee kan najee boo'ichaa wajji maallaqa osoo hin ta'in. Simintoon gumaachaa jechuun simintoo hangana aannan baraawwan beeku irraan fadde hanga danda'u gumaachaa jechuun ugurta akka Allaahu Akbar na ajaa'u. Rabbii jecha kanne Allaahu Akbar. Akkasi saniifu yeroo sheekotiin teenya
komiteen hundi gabbaatee bobochuu obboleessi keenya waan kana viidiyoo irratti arkeechu dhaamsanleen waan dhaameefan teessoo irratti akkuma gartansanitti obboleessi keeysan ilmi keeysan zakkiin zakkii mahammad zakkii daalaas waan san arkee telefoona nu dhahee ilaa amma arkuu dhabuu kiyya jee itti dhageeffame itti dhageeffame haasawo keessatti haasawo zakkii haasawo shamarran keenyaa haasawan jara komiteedhaa na boochise jee bo'ee telefoona na hojii haasawuu dadhabe waan hin godhuu danda'u waan hin amma dura godhe tan hin bikka biraa godhe daran silaa tan hin godhuu qabu tana arkuu dhabuu kiyyaaf dhiifamaa jee miliyoona takka madrasaa kanaaf kanne jechuu Allahu Akbar. Kana taanaan dhaamsa dhaammate dhaamsi inni dhaammate an rabbiif jechaan kanne an namni tokkolleen akkana galatoomfa hin fedhuu jedhe an rabbiif jechaan kanne rabbiif jechaan kannuu ta'a madrasaan kun yooniif ijaaramuu baate hatattamatti anaatu kontiraata fudhatee ijaaraa addii seenee jecha isaatiin dhaabbadhee har'a isinitti himaa jechuu yoo madrasaa kana har'arraa eegaltanii ijaarrachuu baattan miliyoona tokkichaan an kanne kanarratti idaatanii. Yoo dadhabdanii kamma duraan kana dhiiftan sani dhiiftan anaatu kontiraata fudhata anaa rispoonsabilitii fudhata anaa jaaraa jee Allahu Akbar. Allahu Akbar. Naa galatoonfadha. Dhaamsa isaatii naa galatoonfadha. Walumaa galatti warreen waan kana gootan kan fakkaataa kana gootan madrasaan kana qofaa miti madrasaan Sheekh Ahmad Haramaa jalqaba irraa mana biyyeerraa. Akkas ijaarame hawaasa haramaa hundaa ijaare dhuguma rabbiitti madrasaan kunis akkas ijaaramu qaba garuu arra bifa biraa qabate deemee bifa nam tokkootti irra walii galuu deemaa jiru bifa nam tokkoo tana rabbiin waa'ee walu bifa nam tokkoo irratti zakkiin naaf fudhata hanga juutu akka ga'ee jiru maaliif imimaan obboleeyyan keenya arkee kanaafuu nama waa kannachaa ture sadarkaa hedduutti waan qabeenya isaa nama kan nutti jaalatu kanaafuu warreen waan kana gartee. Sossoonsa guddaa gootan namoonni abbootiin gadaataas jirtan nama akka jaabbaaneefa namoonni wanniin isa maayyirra kaadhee madrasaa Sheekh Ahmad Haramaati nama irra ciccee waan kana godhaa ture galatoomuu qaba ogguta akka naa galatoomfadha. Naa galatoomfadha. Akkasumatti waa'ee madrasaa kanaatiis hiriyaa kiyya saahiba kiyya kan hin akkaan jaaladhu Abdii Ahmad Haajii ogguta akka naa galatoomfadha haqaa qaba. Isiniitu natti hime waa'ee isaa akka inni waan kana dalagu isin cufaan natti hime har'a miidiyaa irra dhaabbadhee himuudhaaf garuu akka obboleeyyan isaa kan biyya alaa jiran isa beekan Abdii Ahmad Haajii guta kanaa galatoonfadha. Akkasumatti walumaa galatti isinitti hin dheereessee irraa hin bu'aa obboleeyyan kiyya namni isin akka jabaatti warreen as keessaa qabdan akka jabaa mootummaa keessaa mul'ataa busuraati dhuguma rabbiitti waan kana keessatti eda. Amma sa'aata akka hin rafne dhugaan baate eda ganama kana adda yaane waa'ee kanarraa fi waan biraati raayis wa'uma hawaasaa waan biraati himti kanaafu dachaa naa galatoonfadha. Dachaa naa galatoonfadha. Zakkii dachaa naa galatoonfadha. Fatihaa dachaa naa galatoonfadha. Akkana koreen teenyaa arraan tana guyyaa keessanii gahe gammachuun imimmaan keessan obboleeyyan keessan kan biyya alaa namoota akka zakkii faadhaa fi. Hiriyoota keessan kan biyya alaa jiraniitu waan kana rispoonsabilitii fudhatee hanga kana gargaarsa isiniif gumaache galata naa galfadhaa zakkii mahammad jiraadhu toltuu irratti dalayde toltuu hanga hin qabne takkaa lamaa miti galatoomii itti fufiinsiin jaa dhaamsa kiyya asuma irratti hin dhaabaa assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Nama saahiba keenyammaas kan madrasaa kanaaf yooniif dur kara biraatti jiraatellee fuula dhufu. Saahiba keenya Mahammad Saalaatis amna jiraa qophiidhaa jechuun Mahammad Saalaa galatoomii waan jootu keessa galatoomii siin jannaa Mahammad Saalaatis naa galatoomfadhaa dhufuuf ta'a saahiba keenya abbaa qabeenyaa magaalaa tana keessa jiru nama duriis waa hedduu dalagaa ture guutuu akka naa galatoomfadhaa salaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.